Sikunna miti. One of dura sikunna muyu beekun danda. Tole sakatesti keenya. Meqora keessa gal rafi. Wow, bitootessa digdamii saddeet ayyuun yookiin immoo namoonni ayyuu maraattuu jedhanii kan miidiyaa kanarratti arrabsan fiilmii bitootessa digdamii saddeet eebbisiisuudhaaf deemaa jirti. Egaa hordoftootaa fi jaalatamtoota maatii chaanaala kootii akka irraa hin hafne siniin jedha. Fiilmichis xiqqoo ishii ilaaluudhaaf namni wajjin waadaa galee waadaa isaa duubatti deemsu akka isaaf. Egaa fiilmichi xiqqoo isaa kana fakkaata siniin jedha. Hordoftoota koo ayyuun ammaan tanaa nu gammachiisuudhaaf deemaa jirti. Namoonni miidiyaa kanarratti ishii beekanii ayyuu maraattuu jedhu. Kanaaf jennaan maqaa ishii jijjiiruudhaaf deemaa jirra. Kanaaf jennaan hordoftoota koo maqaa ayyuu maraattuu ayyuu barakinaa jedhame maqaan irratti baye yookiin irratti moggaafame suni ayyuurraa jijjiiramuu qaba. Senegalee ayyuurraa jijjiiramuu qaba. Hundi keessaniyyuu irratti xiyyeeffattanii fiilmii sanirratti eebba fiilmii sanirratti argamuun dirqama keessanii. Maaliif siniin jennaanii ayyuu intala tanaa jabeeffachuu qaba. Uummanni keenya ijoolleen keenya arrabsuu qofa osoo hin taane jabeessuun dirqama keenya. Senegalee jabeessuun dirqama keenya. Kanaafin maqaa isheetti bahee irraa jijjiiramuu fiilmii kana irratti hirmaannee fiilmiin kun wanta xiqqaa miti. Kun keessanii akkamitti fiilmii hojjetti? Fiilmiin hin eeyyamamu. Saayidoo dhoksiteeti fiilmii kana kan hojjettu maal jettanii sin yaaduu dandeessu. Garuu fiilmiin ammuma kaanii wanta hamma hojjetamu miti. Senegalee diraamaan ammuma kaamee amma wanta hojjetamu miti. Wannumti xiqqoo piraankiin jechuudha. Itti yaaduu barbaachisa. Intalli kun wanti isin hubachuu qabdanii amma kana hojjattee osoo hin taane irratti bu'aa bahii. Intalli kun bu'aa bahii hedduu irratti dabarsite waan ta'eef isin immoo maqaadhuma dura qabdan yookiin isuma dhageessaniin deemtanii ammas fiilmii jalatti akka hin arrabsine kun dhaamsa kooti siniin jedha. Hordoftoota koo maaliif jennaanii wanti uummanni keenya yookiin ijoolleen keenya qabdee fi dhukkubni madaa mogolee tokko jedhu. Namoonni baay'een dhukkubni madaa mogoleetis gaafa qabee akka laayyetti gadi nama lakkisu. Akkasuma immoo ijoolleen keenya amma afaananii dubbadhu afaan Oromoo dubbannu kun yoo nama qabanii tokko gad nama dhiisa. Senegalee hanga namni lafa kanarraa deemutti maqaadhuma takkasanii nama waamu. Namni irree yoo jijjiirame inni koo akkas ture isheen koo akkas turte namaan jedhu. Kanaaf jennaanii fiilmii ayyuun irratti hirmaattee keessatti hirmaattee gama keenyatti nuuf dhiyeessite kana maqaa gaarii moggaasuu fi qabnaa. Ayyuu barakinaa ayyuu maraattuu ayyuu haadha manaa abbaa manaa namarraa fudhattu jireenya namaa diigdu jettanii akka deemtanii jalatti immoo koomentii hin barreessine. Safuu keenya yaa eeggannu siin jedha hunda keessaniif iyyuu. Kanaaf jennaanii walaa guddisnu arra siniin jedha boru siniin jedha walaa guddisnu. Ayyuun intala Oromoo ammaan tanaa qabdu keessaa ishee tokko jabduudha. Osoo jabeeffannee nama boru ol guddatee iddoo gahaa yookiin immoo iddoo gaarii ga'uu dandeessu. Iddoo gaarii gaafa geesse immoo intala saba isheetiif taatu taati. Kanaaf jennaanii ayyuu yaa jabeeffannu. Kan namaa deemnee jala deemnee ashaashee gadaa'e jechuurraa kan ofii guddifachuu wayyaa kan ofii jabeeffachuu wayyaa. Sinittani madhagaa kan ofii jabeeffachuu qabna. Warra gamaa sanaa amma intalli wannuma cimtuu taateef wannuma jabduu taateef wanta wanna jettu murteeffattuu fi ijoolleen koomentii jalatti aanchiin diinash biloo isifaallu. Matsaaf raasu
barreeffama kanayyuu barreessuun isheedhaa fi haamilee itti hora isinii galee akka borummoo wanta yaaddu wanta yaadaa jirtu boruu isaarraati irra dhaabbatte akka kan borummoo fooyyessitee hojjettu ishee taasisa. Keenyaa akkana deebee ayyuu maraattuu ayyuu barakeena ayyuu kilooriksii jedhanii jalatti barreessu. Kanaaf isiniin jedhe ammas fiilmii bahaa jiru kanarratti fiilmii bahaa gaafa bitootessa 28 eebbifamu kana irratti adaraa isiniin jedha wanta barreessitan beekadha. Koomentii ayyuudhaaf malu barreessa. Maaliif amma koomentii ayyuudhaaf malu gaafa isiniin jedhu dirqama gaarii barreessaa isiniin jechuu miti. Wanta ishii barsiisu koomentii kana hin dubbistu waan ta'eef wanta ishii barsiisu wanta ishii geeddara jettanii wanta ishii borummoo gara fuula duraatti ishii tarkaanfachiisa jettanii yaaddan barreessa fi malee arrabsoo jalaa kaastanii amma gubbaatti wanta ishee irraa hin qabne yookiin immoo wanta ishee hin goone ishee hin arrabsinaa. Kun dhaamsa kootis isiniin jedha. Hordoftoota koo baay'ee sin jaaladha baay'ee sin kabaja. Filmichi immoo gaafa bitootessa 28 eebbifama waan ta'eef onlaayiniidhumaan irratti argama. Hundi keessaniyyuu irratti argama. Micoo kana yaa jabeeffannu isiniin jedha. Maaliif osoo nuti wal jabeessaa deemne kan rakkate bishaan obaasuu dandeenya. Kan rakkate nyaachisuu dandeenya isinii galee garuu nuti immoo tokkummaan qabnu gargar fiigna wal cabsuudhaaf fiigna waan ta'eef nama bishaan dhoobotee bishaan nu kadhate obaasuu hin dandeenyu. Nama beela'ee mana nyaachisi jedhu nyaachisuu hin dandeenyu. Kanaaf jennaani walaa jabeessinu walaa guddisnu akkuma isiniin jedhe irra deebi'ee isinitti himu. Koomentii barreessitan ayyuudhaaf wanta jajjabina ta'u wanta gara fuula duraatti ishee tarkaanfachiisuu danda'u wanna haamilee isheetti horu barreessa fi malee isa barakeenaa isa maraattuu isa akkasni abbaa manaa fudhattaa namarraayi mana namaa diigdaa isa jedhu akka jalatti hin barreessine isiniin jedha. Hordoftoota koo egaa isinitti hin baayisu. Turtii hanga yoonaa na waliin taasistanii na dhaggeeffachaa turtaniif guddaa galatoomadha. Galata guddaa na biraa qabdu. Akkasuma immoo warroonni laayikii hin goone laayikii godhaadha. Sabiskiraabii warri hin goones immoo sabiskiraabii godhaa. Gara maatii chaanaala kanaatti dabalamaa isiniin jedha. Turtii gaarii isiniif haa ta'u. Hanga walitti deebinutti nagaan naaf tura. Lafa nagaa.